Ayyaanni Irreechaa hora Finfinnee fi aar-sadeetti irreeffatame karaa nagaatiin akka xumuramuuf qindoominni uummata Oromoo beektota qaamolee nageenyaa qeerroo fi qarree kan isaan boonse ta'uu qaamoleen hawaasa garaa garaa godina Wallagga lixaa himan. Finfinnee irrattis nagaan kun akka buuf, aar-sadee irratti nagaan kun akka buuf, qeerroon ofii isaatiif fedhii isaatiin of kennee nageenya kabachiisuu keessatti qaama nageenyaa keenya kaleessa wal shakkoo wajjin deebi'ee tokko ta'ee. Qaamni nageenyaa fuula dura hiriiree qeerroon keenya foolleen isaan keessaa filamee ittaan suudhaan nageenya kana kabachiisanii dhugaadhaan nu boonsaniiru. Karaa kan biraa qaamni nageenyaa nu boonseera. Uummanni Itoophiyaa bakka jirutti uummanni Oromoo bakka jirutti nu boonseera. Nagaan kabajamee xumuramuun isaa tokkummaa uummata Oromoo sirriitti kan kabachiisedha. Aadaa uummata Oromoo sirriitti kan kabachiisu. Uummanni Oromoo uummata nagaa jaallatu, uummata addunyaadhaaf nagaa madda nagaa ta'e. Kabachiisuu sana gargaarsa. Kanaaf immoo ga'ee guddaa kan taphatan tokko qeerroo akka biyyaatti jiran, beektota akka biyyaatti jiran, qaamolee hawaasaa nageenya adda addaa akka biyyaatti jiran, qaamota hawaasaa adda addaa, abbootii amantaa isaan kun ga'ee isaan taphatan ga'ee ulaanaa. Yaadaatu maaliif eenyummaa Oromoo kaleessa horii kaamsaa turan loonii namoota ayyaana kanarratti hirmaatan irratti miidhaa geessisuu kan jedhu sodaa qabaachaa turre. Garuu raayyuu qeerroof qeerritti irraan kan ka'e qaama nageenyaa irraan kan ka'e rakkoo iddoo sanatti utuu hin uumamin nageenyaan tasgabba'anii namni irreechisaa irreeffatee nagaadhaan gara manaatti galuu keessatti ga'een nagaa warri kabachiisanii ga'een qeerroo gareen qeerritti. Guddaaf olaanaadha. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed falaasama ida'amuu jedhu qabatanii hojii isaan hojjetanis galateeffataniiru. Waggaa 150 booda Irreechi deebi'ee Finfinneetti akka kabajamu gochuu kana keessatti anitu kabajamoo muummichi ministeeraa keenyaa Dr. Abiy falaasama ida'amuu qabatanii dhiyaachuu baatanii raawwachuu miti gochuu nuu hin danda'ama yaaduu nuu hin danda'ama jedhee yaadu jechuudha naannoo kanatti. Sababni isaa falaasama ida'amuu ayyaana Irreechaa kana kan uummata Oromoo gochuurra darbanii. Saboonni sablammoota uummanni Itoophiyaa biyya keenya keessa jiran kan ofii godhanii bareedina biyya keenyaa tokkummaa biyya keenyaa madda diinagdee fi guddina siyaasa biyya keenyaatiif ga'ee guddaa kan taphatu kan isaan godhan falaasama isaan qabatanii achi as ba'an sanadha. Ayyaana Irreechaa bara 2012 magaalaa Finfinnee irratti kabajame ilaalchisee ga'een muummichi ministeeraa keenya taphatan ga'ee sammuu namaa waliidha. Ga'ee guddaa. Ga'ee jenereeshinii kam keetti irraanfatamuu hin dandeenye dhaloota kan birattiyyuu seenaa yaadatamu sababiin isaa waggaa 150 ol seenaan achitti dagatamee ture ayyaanni Irreechaa achitti Oromoo irraa mulqamee ture sun hoggansa isaaniidhaan tattaaffii isaaniidhaan bilchina siyaasaa isaan kennan iddoo sanatti deebi'ee akka inni ayyaaneffatamu ta'ee jira jechuudha. Ayyaana kana. Akka inni kabajamu magaalaa Finfinnee handhuura biyyattii keessatti hoggansi kabajamoo Dr. Abiyyiin akka biyyaatti godhan uummata Oromoo akka Oromiyaattis ta'e akka biyyaattis ta'e akka Afrikaatti akka addunyaatti kan boonsedha.